Kanaaf wareegama kafaluu osoo hin filatin, carraaqqii raawwachuu osoo hin filatin milkaa'uun yookaan milkaa'ina mirkaneessuun hin danda'amu. Milkaa'uu barbaadda taanaan milkaa'ina keetiif qabsaa'uu qabda. Isa kana immoo raawwachuu kee yookaan har'a maal hojjechaa akka jirtu mirkaneeffadhu. Inni sadaffaan milkaa'inni obsa gaafata. Imala jireenyaa keessatti wanti hundi akka ati barbaaddetti deemuu hin danda'u. Wantoonni si dhaabuu fi bakka hedduutti si qormaachisuuf yaalan hedduun jiraachuu isaanii hin oolu. Dhimmoota si qormaatan obsaan keessa darbuuf kutannoo qabaachuu kee mirkaneessi. Egaa inni kutannoo hin qabne galma hin qabu. Egaa namtichatu Aleksaandar jedhama. Inni kunis mootii Roomaatii ka'ee addunyaa kana walakkaadha ol kan bitedha. Egaa namtichaan kun lafa oolu hundatti nan injifadha jedhee deema. Wattaaddara muraasan wattaaddaroota 1,000 lakkaa'aman injifatee deema. Isa kana kan gochuu danda'e milkaa'ina obsa gaafatu obsa fixachiisaa keessatti gatii barbaachisaa ta'e yookaan wareegama guddaa kafaluu isaatiin. Egaa guyyaa tokko gaafa biyya Hindii koloneeffachuudhaaf deemu laga guddaa tokkotu gidduu isaanii ture. Laga kana ce'uudhaaf karaan hin jiru jedhanii hojjettoonni isaa gaafa itti himan, egaa hin ilaalleef malee laga kanarraa garasitti kan nu ceesisu karaan dirqama ni jiraata jedhu. Egaa innis ofii isaatii laga sanarra osoo deemu torbee tokko eega fixatee booda laga sana karaa ittiin gamatti ce'u argatee gara biyya sanaa deemee injifannoo barbaachisu argate. Egaa atis karaan milkaa'inaa nama geessu, karaan iddoo yaade nama geessu amma wantoonni hedduun isaanii ikoonomiin qaaleeraa, jireenya akkas ta'eeraa, siyaasaan badeeraa, wanni adda addaa jettee odeessuu dandeessa. Inni kun hundi sababan ta'u milkaa'ina keetiif yoomiyyuu taanaan karaan ni jira. Kanaaf homtuu si dhaabuu hin danda'u. Milkaa'inni maal gaafata? Obsa gaafata. Obsa guddaadhaan hojii cimaadhaan milkaa'ina yaadde bira ga'uu ni dandeessa. Kanaaf kan sirraa eegamu yaada milkaa'inaaf ta'u, sammuu milkaa'inaaf ta'u qopheessuu, isaaf hojjechuudha. Isteeppiiwwan 3